Seenaa siyaasaa ammayyaa Itoophiyaa keessatti aangoo biyya bulchuu gonfachuuf afaan qawween qabsaa'uun aadaa ta'ee hanga irratti dhufeera. Afaan qawweetti amanuun fi ittiin qabsaa'uun Itoophiyaa guddina hararratti argachuu qabdurraa hambiseera yoo ta'e irraa kan hafe eenyuun iyyuu hin fayyadne jedhan Ministeerri Nageenyaa Mahammad Idriis. አብሮነትን የማያበረታቱ የነጠላ ትርክቶች አንዳንድ ጊዜ ደግሞ የሚጋጩ የታሪክ ታፈታቶች ውጤቶች እንደሆኑ ማየት እንችላለን። Waldhibdeen keenya har'a walooma kan hin jajjabeessine seenessa qeenxirraa kan madde walumaan walitti kan bu'anidha. Bu'aa hiikaa seenaa biyyaati. Aadaa siyaasa biyyattii duraanii keessatti tooftaan tokkichi ittiin mootummaa injifatan afaan qawwee qofa ture. Aadaan sun gaafii misoomaa deebise hin qabu. Gaafii irratti gaafii dhalaa dhufe malee bu'aa homaa hin buufne. Kanaafus qaamoleen afaan qawween amaratti bosona keessa socho'aa jiran qabsoon taasisaa jiranii uummataa fi biyya gaaga'uu malee bu'aa homaatu buusaa akka hin jirree beekanii filmaata karaa nagaatti deebi'uu qabus dhaaman. ትጥቅን እንደ አማራጭ የወሰዱ ኃይሎች ትጥቅ ኋላ ቀር እንደሆነ qaamoleen afaan qawwee filmaata taasifatan afaan qawwee duubatti hafummaa ta'uu beekuu qabu. Afaan qawwee biyyaa fi lammiilee gaga'uu malee bu'aa homaatu akka hin qabne beekanii harka araaraa mootummaan diriirsetti fayyadamuu qabu. Waloon biyya dhalootaaf taatu uumuu qabna jedheen amana. Filmaata karaa nagaan warreen deebi'aa jiran gootota waan ta'aniif galateeffachuun barbaada. Warreen kunis karaadhuma wal fakkaatuun deebi'uu qabu. Gaafii dhalootaa hin deebifne hedduu qabna. Waliin taanee haa deebifnu. Biyya guddoo waloon ijaaruu fi dhaloota boruu dhaalchisnu harkaa qabna. ኢትዮጵያ ውስጥ የነበረው የጠመንጃ አመለካከት ኢትዮጵያን ወደ ኋላ ያስቀራት ነው። Qabsoon afaan qawwee Itoophiyaa duubatti kan harkiseedha. Biyyattii hiyyummaa keessa kan turseedha. Kanaafuu kan nu baasu olaantummaa yaadatti amanuu qofaadha. Kanaaf namni yaada qabu gurmaa'ee paartii siyaasaa uumee yaada isaa gurgurachuu danda'a. Yaada isaanii gara minjaalatti fiduu qabu. የፖለቲካ ፓርቲ ሆነው የተደራጁት አካላትም ይሁኑ ሐሳባቸው ወደ ጠረጴዛ ዙሪያ ያምጡ ነው። Qabsoon afaan qawwee birmadummaa biyyattii diinaalaaf kan saaxilu akka ta'esidha kan ibsame. የውጭ ጥላት ቢመጣብን መመከት የምንችለው አንድ ስንሆን ነው። Diina alaa nutti dhufuu malu kan injifannu yoo tokko taanedha. Ta'uu baannaan dadhabaan kamuu yoo nutti dhufe nu injifata. Nu salphisa. Misooma duubatti hin hambisiina. Mariidhaaf carraa kennaa. Koottaa mari'annee biyya keenya haa misoomsinu. የሰላም ስምምነቱ አካል አይደለንም የሚሉ የተወሰኑ ግለሰቦች አጀንዳ የራሳቸው እና የህዝብ አጀንዳ ሳይሆን የጠላት አጀንዳ ተሸካሚ መሆናቸውን አውቀው ለህዝብ እስከወጡ ድረስ ተመልሰው ከስተታቸው ተምረው ህዝብ የሚያነሳውና ህዝብ qaamoleen nuti waliigalteen araaraa nu hin ilaallatu jedhan ajandaa diinaa alaa baatanii socho'aa akka jiran beekanii deebi'uu qabu. Uummata keenyaaf hanga baanetti waan uummanni marti barbaadaa jiruuf dursa haa kenninuun jedha. Faayidaan biyyaalessaa waan waliin duunuu fi qabsoomnuuf ta'uu ifoomsuun barbaada.